Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kun amma airportii Abbaa Jifaar jirra. Sheeka keenya, sheeka kabajamaa, sheeka guddaa beekamaa, Sheekh Daawud simannaadhaaf iyyuu airportii Jimmaa jirra. Kanuma waliin immoo keessummoota gurguddootu iyyuu biyya Harar irraa ka'anii nu faana dhufaa jiranii. Yaa ummata musliimaa, haa tokkoomnu, tokkoomuun humna. Kan tokkoome cabuu gonkumaa. Kaleessaas tokkummaadhaan kaane, soggannee addunyaa hundumaa. Yaa ummata musliimaa, haa tokkoomnu, tokkoomuun humna. Kan tokkoome cabuu gonkumaa. Kaleessaas tokkummaadhaan kaane, soggannee addunyaa hundumaa. Kaleessaas tokkummaadhaan kaane, soggannee addunyaa hundumaa. Bismillaahi jenna rahmaani, maqaa kee dhufna yaa ilaahi, maqaa keetiin galma gahaani, yaa Rabbi dachii fi samaayi. Yoo tokkoomne kan nuti tollu nun diigin Rabbi yaa ilaahi, waan dhabne hundaa nutti arjoomi, tokkummaadhaan tolchi nu faahi. Waan dhabne hundaa nutti arjoomi, tokkummaadhaan tolchi nu faahi. Waan tokkummaan qabu bu'aasa, dhagayaame kunoo qunnaamsa, kufteenaaf lafaa si kaasa, islaamaaf tokkummaan murteessa, faca'uu yommuu nu xiqqeessa, hin facaanu kuttuun dhageessa, rahmaantu tolchee nutti dhaame, laalladhuume qur'aana keessa, rabbitu tolchee nutti dhaame, laalladhuume qur'aana keessa. Warri waliin galiin kaleessa jibbaadhaan jiru wal balleessa, gosa Usiif kadrajtu ture Madiinaa Nabii Rabbii keessa, akka malee wal fixaa turan dhabanii tokko mubboleessa. Warri tokkummaadhaan hin bulle yoomiyyuu jiru wal balleessa, warri tokkummaadhaan hin bulle yoomiyyuu jiru wal balleessa. Yaa ummata musliimaa, haa tokkoomnu, tokkoomuun humna. Kan tokkoome cabuu gonkumaa. Kaleessaas tokkummaadhaan kaane, soggannee addunyaa hundumaa. Kaleessaas tokkummaadhaan kaane, soggannee addunyaa hundumaa. Tokkummaa dhabuun jaramiite wal fixan abbaa obboleessaan, hundinuu afaa wal wallaala turanii jiru rakkoo keessa. Nabiyyi Rabbii argannaani obboloomte qalbiin dhageessa, diinidhaa walitti firoomsaan taharsaan jibbaa qalbii keessa. Diinidhaa walitti firoomsaan taharsaan jibbaa qalbii keessa. Tokko taaname hin facaanu, faca'uun hunda kennamiiti, gosaa fi ganda waliin qoonnu, qarqaarsaan qunceen arbahiiti, waltaane bakka yaanne geenna, yookaan hin oolu kufiitiin, tokkummaan furmaata jireenya nuuf kenniisin jenna yaa mootii. Tokkummaan furmaata jireenya nuuf kenniisin jenna yaa mootii. Barkinni walii gallaanii argamsiise waan hunda caalu, kun bu'aa qabu wal ta'uuni, wal ta'uu homtuu hin madaalu. Yaa hawaasa koo wal qabaadha, wal taanaan salphinni nun naalu, maalumaatu har'aa nu diige, jaalalaan turre nu duraanu, maalumaatu har'aa nu diige, jaalalaan turre nu duraanu. Yaa ummata musliimaa, haa tokkoomnu, tokkoomuun humna. Kan tokkoome cabuu gonkumaa. Kaleessaas tokkummaadhaan kaane, soggannee addunyaa hundumaa. Kaleessas tokkummaadhaan kaane tokkannee addunyaa hundumaa. Rabbitu nuuf dhaame tokkummaa nuun jedhee qur'aana isaatiini wactaasimuu bihablillah qabadhaame haadha rahmaanii. Yaa hawaasa koome tokkooma hin cabdaan yoo faffacaataanii tokkummaadhaan turan kaleessa fakkeenyaa nuuf bar saxaabaanii. Tokkummaadhaan turan kaleessa fakkeenyaa nuuf bar saxaabaanii. Wanna tokkummaan qabu laali meekinni sagaa gura keessa waliin dubar waliin nyaatu walumaarra taa'e daimeessa wal ta'uun jidduu jiraannaani gumaachee waan akkaan baheessa wal ta'uu yoomiyyuu murteessa isatu kaayyootti nu geessa wal ta'uu yoomiyyuu murteessa isatu kaayyootti nu geessa. Maal taanee maal lamnee facaana kan bulluun hoogganaan quraana dhibdee hundaa isa wallaana kottaamee isa jala yaana dawaa fakkeenyi isaaf hin jirre arganne yoomiyyuu quraana yaa rabbi ati nu tarjoomi tokkummaatu humna olaana yaa rabbi ati nu tarjoomi tokkummaatu humna olaana. Yaa ummata musliimaa haa tokkoomnu tokkoomuun humna kan tokkoome hin qabu gonkumaa. Kaleessas tokkummaadhaan kaane hoogganee addunyaa hundumaa. Kaleessas tokkummaadhaan kaane hoogganee addunyaa hundumaa. Barhawwiin kenna yaa musliima wal diiguu dhabuudha gonkumaa wal jibbaa fi wal dhiibuu dhiifne fakkeenyaa tahuudha yoomumaa. Yoo waliin galiin kufne taafna aduwwii hawwiinsa kanumaa mee rahmaa walii nu haa galchu kadhatamaan isa yoomumaa. Si kadhaanna rabbii olaane jibbaa nurraa qabii gonkumaa. Si kadhaanna rabbii olaane jibbaa nurraa qabii gonkumaa. Nun facaasimee nu tokkoomsi islaamaa walitti obboloomsi dhibdee jidduu isaaniitti fuudhi jaalalaa walitti firoomsi. Wal nu taasisi yaa ilaahi akkasiin dhaalanii firdoosi yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi. Yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi. Nun facaasimee nu tokkoomsi islaamaa walitti obboloomsi dhibdee jidduu isaaniitti fuudhi jaalalaa walitti firoomsi. Wal nu taasisi yaa ilaahi akkasiin dhaalanii firdoosi yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi. Yaa garaa galchaa qalbii namaa diin islaamatiin nu misoomsi.